kana dubbadda kana achi ana bara ana nama buskutii fakkaatu kana mandii kana tokkicha mushushina gooti balaan buute badayyees ol buute ayyu badayyees afaantunalbe ayyuko ansinarrabsine ayyu my love ayyu I love you too ayyu my love my king my sweetie my galbi my only my sister my mama my aku my okti my habibti my ruhi ayyu dabar satay dubbatina kaballan jaalladhu kaan kaballan jaalladhu faarsuun qaba kanaafu my kingi wabi waa malee sinnimne wabii maa malee sodaate ol hin galle guyyaa saafaadhaan ol gale wabiini wabii koo atedaa kana sodaatte wabii wabishaa wabii edaa ati kaballaa sodaatte Chayon si ajjeefti eessatti barattee kaaraate sana wabuushaa baga yeroodhaan galte abbe gammaduullee gammaddeetta sa'idoo koo kaballaa ayyuu gammaddeetta sa'idoo koo haadhoo koo sa'idoo haadhoo koo siidumatte abbe siidumatte wayne Sumeko ofittiin butiin mucaan paaspoortii baafadheen dhufatte ofittiin butiin sumeko si ajjeefti dhuga dhugaa katiisi kutti kunillee kaballaadha simmoo luka ol fuute si dhiitti sume qaldin akkasiin jiru ofittiin butiin abbaa koo badee sa'idoo kabalamtee fuuta abbe in kolfa kalkan qaba maalan kolfaan inna balbala jala walen dhufe bar sodaadde ol seenuu diddee dhugaa oluma seeneen biduu chalaalu sodaadde tanii afaan balbala dhaabaddaa walen dhufe bar ande mucaan kana warra humna qabu warra Itoophiyaa keessaa sheeppii isaanii eeggatee ispoortii ganama hojjetee ganama fiigicha fiigee galgala fiigicha fiigee ispoortii hojjetu iyyuu kaballaa wabii guddicha chestii qabuyyuu qaamburreessite iyyaasuun illee maal qabaa miti iyyaasuun illee chestiin qabu ispoortanyaa miti iyyaasu birraa wabii isa ispoortanyaa isa guddicha chestii isaa mana ga'uyyuu isa iyyuu kaballaadhaaf biyya balleessite innuu sodaate bara Bangoman. Abantu anonate ka love. I love my love. I sweating. My king. My sister or English nya zare English nji ket mata zare English. How are you? Fine, thank you. Mendino. Girl hot ምናምን አዩ እኔ በቃ ብዙ አችልም አማርኛ አችልም እንግሊዝኛ አችልም እኔ ከምቱ ሰው ነው እኔ ፉርድንክ የለፈክ ነበር ፌክ ነው እኮ ይሩቲን በለዚ ከበለደ ያደ ቱርቱክ ጅዚ ከበለደ እኔ በር ካሩረን ቀባ አዩ ከና እርጊ ወቢ ሶዳት አድበር ወቢኒ እዳ ሶዳት ወቢኒ ሶዳት እዳ ያዶ በር ከበጃፍ ዲዘዘል ሙጃዮ Demte sakanas kagut wene kaballa ani kaballa masana jibba ka wayo jarsi ko berna kabale fulli kuni buntini na kababa amma fulla kana dan intini danin kamera danne kabale ottoni sinitter gisi sebab godanni ka kafa fulli kun jarsi kiya na kabale do Rabbi mulata ala fakkat mulata ko kamera titela ala mulata bada ana nabira mulata garu andan dika ka video ka fanga disu video original
editing keessatti viidiyoo dhiqeen gadhiisa. Yaadoo saniif jaarsi kiyya na kabalee bara fuulli kiyya na furdaadha durumoo fuulli kun na furdaadha. Moo lafee qabaa jiru lafee qaba kanaaf na booskiidhaan na dhee nan kaballee keetiin booskiin gaafa na dha'ee jedhu antee foon kutatee ba'e dhugaa rabbi na dhiiggee miti foonti citee lakkatti foonni citee addanawee amma ciu wallollee kaa wal dillimnee nullee beektanii akkatti wallollee tun isiitti dhugaa rabbi kolfa gaggabdu illee dhibne kaa'attan galchee ammoo hin danda'u dullaa fudhadhee sabbaa garattan jedhee tamasgeen sabbaa garattan tamasgeen jedhan illee kaachiseen galche illee isa bichaa yeroo hunda kaachisee mana warra keenyaatti na galcha illee taraa kiyya kaachisee galchee jechuudha. Kaachisee mana warra isaaniitti galchan illee barri taraadha kan illee ndagi jalaan gachiisaa boostii gaafa na keessa boostii yetabbaatu na kabaltee na reebdeetu na bira raftaaree anillee isattiin balbala cufan silaa humnaan qabu mitiire nama waa dhiira isattiin balbala cufan fudhadheen sabbaa garattan jedheen rangadee kana tamasgeen jedhe waraabesse dhuguma dhugaa rabbi illee bakkee bulche taraadha ka barri taraadha barri harki taraa wal lixxedhanii beektaa jechuudha illee bakkee bulche inni maal arguu amma ayyuu kanarraan kaffaladheen ture. Ayyurran an kaffaladhaa dheen ture amma garuu isheen ispoortanyaadha. Ani nama ispoortii hojjetee miti. Ispoortii kana nama hojjetee miti ani karaatee kana tukaandoo kana akkas torbee lama ji'a tokko baradheen dhiise dhugaa. Ganda keenya hin jira ji'a tokko baradheen dhiise seeraan akka badde kaasamu girgiddaa jiru. Hop jechaa oola. Gaherti sana akkas jedhu iyyuu beektanii kanaaf amma ilma kiyya barsiisaara ayyuurra naaf kaffalu iyyuu qabne ilma kiyyaan viidiyoo waraabee ergeedhaan akka inni itti ispoortii sana barachaa waggaa 3ffaa barachuutti jira miti ilma kiyya barsiisaara baran isaallee na barsiisadhaan ilma kiyya na agarsiisin jedhaan ayyuu irraa kaffaluuf wabii sodaatee dhiise ani barra wanneesse ani barra mucaanii kabajaaf dhiisen seedaan sodaate jechuudha wabii. Ani abbee wal jechuudha ani barattee tamati keessan buuftu tokkicha nuun kabaltu zarraaf hin jettuun meedaatti baasii ayyuu kana meedaatti baasii guyyaa tokko irraa nu kaffale garaan nu gubatee waan dhokadhee iyyuu marumaan numtuu na keessatti dhumiyaan erguma ayyuu kana baree marumaan kun na keessatti dhume bar ammatuu na qabdee anafaatu na qabdee anamma kana chastii seetanii amma. Kanama gateetti sangana fakkaatu ruuzii nyaadhee ganama ruuziidha galgalli ruuziidha amma garaan funyaan bira nagaa bar garaan funyaan bira nagaa harmi funyaan bira nagaa inni kun feekii dabar nyaata noormaali miti bar dhiigan qabu iyyuan dhiigan qabdu naan jedhe doktorii yeroo hunda mataan na dhukkubaa ergi ayyuun dhuftee mootti caalee mataan na dhukkubu jammaree dhiigan qabu waan ofumaan furdadhe malee. Feekiidha waan ta'eef ruuziidha minni ruuzii ganama galgala nyaadha ruuzii ganama maal ganama ruuzii galgalli ruuzii ganami kubuziidha guyyaa ruuzii galgalli makaroona kana amma bara ayyuyyuu na dafarsiise bar furdinni kun amma gaafa galee torbee lama ispoortii ilma kiyyaan na barsiisedhaan manuma ispoortii hundaa ilma kiyyaan na barsiisedhe amma ayyuun kaballaadhaan nama joonjistu kana torbee tokko yoon baradhe nan ga'u torbee tokko baradhee na anillee irtiiseen taayigadi itaabbaatunis sabbaa kette baata taayigadi mataa isa keessa nan fiigaan jedhe nan qaqqabdu fiigicha amma tokkoffaan ba'a fiigicha nan dadhabee laata furu fiigicha kana dadhabee fakkaatti dur fiigicha hin gashu namni nan caalu dhugaa fiigicha kana ijoolleen nan dabartu turte amma ka nan dulloome maalan godha ruuziin na dulloomsee umuriin isin sokkitee dulloomne amma shabaaba ta'uun qaba shabaaba ta'ee warra jaarsa gosa dur na reebaa tureefaa irraa kaffalachuun qabanillee na reebaa inni maal na reebe anillee tararraa kaffaladha gaafan galuun dhiisu booreedha.
Ani tokkitti dhuman kabaladha gaafan galu baay'ee miti tokkitti mahii taddee calliti godhee miliqa nama fiiga miti. Saayidoo kosii dhumatti kaa amma zalgii irra jirta biyyeen na nyaatte amma zalgii irra jirta kaafuuchuu edda kasi qabalti gaafa zalgii sanallee kimbil'ati kaballaadhaan teessa saayidoo koo maal sii goona gaa carraa keetti gaa maal sii goona. Durba balaamtu irra si buuse kan maal sii goona. Danda'e ka zalgiin borii miti. Akkam zalgii yoomi waan qophii birrii minaamin namni naa galchee minaamin jechaa ture argitanii jirtu viidiyoo isaa rabbi si haa gargaaru si haa milkeessu inni ka maasha Allah jenna yoo sumayyaan iyyamte immoo yoo sumayyaan keenya iyyamte maasha Allah fuudhi saayidoo keenya jenna. Abshaalummaa diftee qoontaa dhimmisee bishaan hambisee dhani durbadhani ayyuun kanaaf kan saayidoon akka itti maraatuuf waa malee miti.